Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kabajamoo, warreen nu hordoftan hundi keessanuu, nu dhageeffatanii nu hordoftan hundi keessanuu, jalqaba irraa kaafnee hanga ammaatti waan tokko tokko yaadaas beekumsa hanga qabnus wali qusachaa hin jirru. Isinilleen akkasumatti, obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, subscribe, share, like nutti hin qusatinaan jaa. Kan biraa hadisi tokkoon isin yaadachiisuu barbaade. Hadisni maal jaa? المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف، خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. احرص على ما ينفعك يا نبي عليه الصلاة والسلام. مؤمن jabaadhaatu, mu'mina yaadaan jabaa ka humnaan jabaa saniitu caala. وأحب إلى الله, gama Rabbitti irra jaalatama mu'mina da'iifa laafaarra يا نبي عليه الصلاة والسلام. Kanaaf احرص على ما ينفعك, bololi waan si fayyadu irratti, waan bu'aa si qabu irratti. ولا تعجز, hin dadhabin يا نبي عليه الصلاة والسلام. Kanaaf jajjabaachuu nu barbaachisa, mu'mina jabaa ta'uu nu barbaachisa. Akkasuma ammaas khayrii takka irra bololuudha qabna. Khayrii dalanu hundaa'u irra bololuu, halkanii guyyaa irratti cichuudha qabna. Kana bar maraataan tokko gaaf tokko تأخر الخطيب عن يوم الجمعة عن المنبر, guyyaa jummaa keessa minbara irraa booda'anii maraataan tokko kana gamaa gamana laalee imaama dhabee, imaamtichi hoggaanii fi booda'aanu ka'eetiin ol ba'ee isin salaachisaa jeeni bargandaan jennaan, namni garii itti gooyetti dhoorkan maraataa kana. Hin ta'u, hayyuu namaa tokkotu keessa jira. Warra amma zamana kana gaa masgida hoogganee kana jejjoo kanarraa boodhi isaa eega imaamni booda'ane horee anu salaachisu jedhaniini ol ba'ee. Duuba maraataan ol ba'ee maal jedhe? الحمد لله الذي خلقكم من اثنين, faaruun ka Rabbii caalamaati ka nama lamarraa isin uume. وجعلكم قسمين, gosa lama ka isin godhe ammaas. وجعل منكم أغنياء, isinirraa dureessa ka godhe. لتشكروا, akka Rabbi galatoonfattaniif kennaa kanarratti. وجعل منكم فقراء, isinirraa ammaas harka qalleeyyii yookaan miskiina ka godhe, akka isin sabbartaniif jee. Bar maraataan ol ba'e, لا غنيكم شكر, abbaan qabeenyaa yookaan taajirri keessan Rabbi hin galatoonfatu. ولا فقيركم صبر, harka qalleeyyiin keessanis obsan qabdan. قوموا إلى صلاتكم أيها المنافقون jee. Bar maraataan akkasitti maraataan gaanii beeytanii dafee waa dalaguudhaaf takkaa'uu wahi jarjara, waan san irra turullee baatu. Akkasitti khutbaa bareeddu godhee isaatu maraataadha malee khutbaan sahiha. Akkasitti gaa hanquma maraataa sanillee kheyri daddafuudha qabna laal, kheyritti miila fuudhuu qabnaan jaa. Warri nu hordoftan hundi keessanuu, fuula peejii keenyaa kan warri hordoftan hundi keessanuu, share is hin dagatina, like is hin dagatina, subscribe is godhaa, kheyriidha nu faffacaasaa isiniin jenna. Akkasumatti warra kheyri Rabbi nu haa godhu, muumina jabaas Rabbi nu haa godhu insha Allah. Comment illeedhaan nu jajjabeessaa, comment is nu barreessaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.